Bakki jabaan asi. Hojiin ogummaa naggadaa bitanii gurguranii illee hamaadha. Irra yaachisaadha. Hojii qulqullinaa fi amaanaadhaan hojjetamuu barbaachisu waan ta'eef, hojii hojjettan, nama tokko maraammartan, nama tokkoof dawaa barreessitu, kiniina barreessitu irratti sawaaba qabda. Laakiin amaanaa qabaadhu bakka san. Kiniinni namticha kanaa barreessu kun maal ni beektaati. Isin ni beektan. Maal namticha kana godhaa, maal fayyada, rakkoon isaa maali, faayidaan isaa, bu'aan isaa maali? Gizee garii namni bakka haakimaa jiru yoo ati gaafatte siin lola. Kiniinni kuni maaliif dawaadha, rakkoo wahii ni qabaa yoo jette balaan si buutu. Rakkoo maaltu as jira? Mana haakimaa fudhu deemi. Namni akkas si godha, akkasii himi. Namni waan naa kennu san naa himuu qaba. Biyya birootti akkasi beekaa. Kiniinni kuni faayidaan isaa dhibbatti hammana si fayyada. Ammoo wahis qabaachuun isaa ni mala. Siif himan. Kun immoo bakka akkanaa gaafannaan nama siyaasaa gaafate. Balaan si buutu. Akkasii beek, akkanaami. Ogummaan haqa barbaaddi, dhugaa barbaaddi. Dhugaa bakka san jirtu. Namticha, namni har'a isin wajji hojjettan nama gammadaadhaa miti. Nama gammadaadhaa miti kan isinit dhufu kun. Nama gammadee miti. Nama jiruu sarraa gammadee miti. Nama maatii keessa gammachuu qabuu miti. Nama dhukkubsatee dhufa. Nama rakkate. Akkasii beek, nama gammadaa miti. Fuulli isaa ifaa miti. Yaanni isallee sirraawaa miti. Aaraadha namichi kun, yoo fedhe ofitti qalbiin isaa cabxuudha. Nama kanaatu yaala barbaada fuula keessan dhufu deema. Darajaa duratti namtichi kun maal fedha? Odoo dawaa tokko isaan goone dura fuula namatti dhufee bareedaa kana fedhan. Amma asi sammuudha. Wanni wal'aanan irra baay'een siidha. Dura namtichummaa si bira ol seene kun tasgabbii argatuudha. Fuula bareedaa yoo arge, nama tokko ka isa simatu yoo arge, hangi tokko dhibbatti namtichi sun wanni isa ukkaamse sun xiqqoo irraa hir'atuutu mala. Sanii achi wama xiqqoo wal'aantaa beeku. Garii haala amalaan wal'aanan irra baay'ee isaati. Fuula bareedaa qabaadha. Akkuma amma bareeddan kana. Namni hoggaa amma torbaan nutillee waa isinii dhaabne, isinilleen amma ama tokko lama bareedaa ta'uun keessan ni mala. Laakiin hojiin hojii dhumtuumi. Mucaan amma argu bareedaan kuni dulloomuu, arrii baasee dulloomuu ta'a odoo dalaguu. Guyyaan dadhaban guyyaa sanii beek. Guyyaan hiffannootas guyyaa sani. Guyyaan ati bartee waan mana kana keessa jiru barattee, khalaas, wanni hundi rakkataani ka boo'us ka gaggabees guyyuu waan argaa ooltuuf si biratti aadii. Namtichi saniif rakko malee ati siifumaati himi. Akkasii beek. Wanni guyyu nama woofcoo barbaree daaku barbareen hin gubduu beek. Woofcoo barbaree nama daaku barbareen ni gubdi. Laakiin ati yoo hulaa san dura baate imimmaan ijaa si dhumee haxxisiin mooraa san balleessitee, yoo fete koronaa qabdaa nurraa bayyuu siin jaa yoo barate. Si galee inni barbareen beeytu. Namni gogaa dalagu ajaan argu gogaa bakka gogaa hogga dalagu shurufkaa ajaanii agartaati. Laakiin namni karaa deemu makiinaa maaksii hidhatee fiigee bira dabratu. Ati immoo achi keessa dalaytaa ajaa arguu hin dandeessu. Leanna hojii keeti wanni kun. Hojiin amma isin itti deemtas hojii akkasiiti. Haga duraa kana malee booda bilchaatee namni kun dadhabee, ilmi namaa ni dadhaba. Gaafa kana keessatti illee haala amalan jirjiiramne Rabbi isin haa kennu. Sabrii isa uf biraa taate Rabbi isin keessa haa kaa'u. Yoo dhugumaan hojiin Rabbi biraa sawaaba qabaatte, takka hojii teessanii hin jirtu. Yoo niyyumti nama tolte, yoo niyyuma Rabbi isin bareeche, hojiin hojjetamturraa takka hojii teessanii galata qabdu hin jirtu. Nabi akki jedhu sallallahu alaihi wasallam: afdalul a'maali idkhaalu suruuri alaa qalbi muslim. Irra caalaan hojiidhaa gammachuu qalbii namticha muslimarra gammachuu naquudha jedha. Nama sitti dhufe gammachiisuu jedha. Karaa itti gammachiiftuun siitu beeka, karaa karaa turte ati. Namas namni yaadee rakkoon akka si biraan baane, irra caalaan hojii duniyaa tanarra hojjetamtuu Rabbi bira sawaabatti hojii tana jedha Nabi sallallahu alaihi wasallam. Idan namni bakka kana dalagu isinii akka gaariitti jiraadhaa. Isin amma da'wa nuu gootan jeellee waa isin hin kajeelluu beek. Nutillee waa gowwaami beek. Quraana nuu qaraasiftan, da'wa nuu gootan, waa nuu akkasiimi. Wanni isinirraa barbaannu bakkuma Rabbi si kaaye sanitti Islaamaaf waa buusi. Akkasi malee ganaa dirqama ijoolleen tuni na wajji wali hidhamtee na bira dhuftee qaceelfama ani itti kennee daawaa goote akkanaami akkanaami hujuma santu daawata ati irra jirtu. Tolinni ati ufii toltu, haalli bareedan ati ufii qabaattu nasrun lil islaam. Atumti nama kabajaa qabu. Hojjattoota hedduutu bakka ati jirtu san jira. Nama kana keessatti nama kabajaa qabu, nama ulfina qabu, nama tartiiba isaa eeggatee deemu, nama hojii isaa bareechu, nama kana taatee argamuun Islaamaaf nasriidha. Takkittummaan sun. Yeroo tee eeggattee, fardii Rabbii eeggattee, waajiba Rabbiin sirratti godhe eeggattee salaatuun kee nasrun lil Islaam. Amma sii galee? Bakkuma jirtu sanitti waan sirraa eegamu santu bareechutu teenya. Sanumaatu teenya. Sanumaatu ta Rabbiiti, sanumaatu ta Islaamati, sanumaatu ta masgiidaati. Bakka Rabbi si geessu, bakka dhayxrti uf tahiituma jiraadhu, hujii sirraa eegamu godhi, Islaamummaaf kabajaa godhi dalagi. Hojjadhu. Hujuma santu Islaamummaadha. Hujuma santu ibaadaadha. Hujuma santu nasrun lil Islaam. Islaama nassarta. Maatii horatta. Maatii tee nagaan kabajaan qabattee ilmoo argatta. Ilmoo tee san kabajaan qabdee diinii wajji wal agarsiisa. Hanganaa ol eessa dhayxee silaa khutbaa gootu? Wayi khutbaa qaraatee ati? Khutbaa mi wanni ati qaraate? Wanni sirraa eegamu haganuma. Ati toli, maati, haati mana keetii nama nagaa, ilmoon sirraa argamtu nagaya, tajaajilli ati kennitu nagaya, sii fi Rabbii kee jidduun nagaya, sii fi hawaasa kee jidduun nagaya. Khalaas. Sheekha tokko ka khutbaa qara'u oli malee sanii gadii mi ati. Akkasii beeki. Sheekha tokko khutbaa qara'u gadii mitiin je ati akkan an siin juu kana goote. Wa takka isaa gadii mi ati. Karaa kana irratti nuu jabaattanii akkuma reefu ustaazni ji'u wanni isinirraa eeynulleen kanuma malee waan birootii miti. Kanaafuu akka gaariitti jabaadhaa gizeen jabaatan as booda sullama gaa amma gana koruu eegaltan nama hedduu wajji wal saahiba namni nama hedduu wajji wali dhufaa nama hedduu wajji hojjetaa hujiin kun ammoo waan torbaan tokkootii miti hujiin kun dheeraadha wanni kun amala nama laaffisaa deema. Dhiira qofaami ka wajji hojjatu dubartii jira biyyi gaa magaalaan teenya qofaami. Magaalaa namuu wajji qabaatu. Har'a ka isin isin eebbifnu kana qofaami. Bakka hundaa namaa eebbifamaa jira ka isin fakkaatu. Dirree takka ta walii isin qabduu jira. Badhee takka walitti dhufuu ta'e ta hojii. Asi gaa guyyaa namni itti dadhabaa deemu hin dadhabin jabaadhu adabni adabuma ilaa qiyaamatti kabajaan kabaja ilaa qiyaamatti guyyaan qabdu hin sharafamtu hin jirjiiramtu hin dulloomtu hayaan hin dulloomu kabajaan hin dulloomtu ulfinni hin dulloomu si wajji turee jecha gabbu'aan deemu Nama lama darasaa wajji deeman jedhan biyyi takka irraa. Darasummaa qara'uu deeman. Xiqqoo qaqqaranii safiinaa mukhtasara oggo qara'an nagaya an ni gal ni gallaa jee tokko. Boo maaltu nu gayaa mi dhaaphuu jee tokko. Lakki hanganumattuu yoo dalayne darasaan oggo gala kaate akkana jeetti qaayidaa. Wama qara'anittuu rabbi nu haa dalaysiisu jennaan galuu ka'e namtichi suni beeku. Fuulachi deebi'ee jira. Tokkichi akkas jedhe sun ni galee kuun jalaa hafe. Biyyi isaanii immoo biyya hamtuudha. Biyyi jarri kun irraa dhufe. Namni hoggaa hojjetuu fi hoggaa jigii walitti dhufee dalaguu fi hoggaa hojjetu hunda masii galee akkanallee mii beek. Miskiina masii gala. Akkanaa jira. Kanaan hojjeta namni. Yoggaa galtu eenyu galtaati? Ummata si dura qophaawe, ka si dura jaarame, ka hojjetaa jiru, afooshaa qabu, kanat galtaati. Yoggaa galte dirqama seestama san keessa seenti. Feetu darasaa ta'e, feetu abbaa feetu ta'e, seestama san seenuun dirqama sitti jiraachumaafuu. Hujii hojjetuuf, ooyruu hojjetuudhaaf, maasaa hojjetuuf seestama san keessa seene darasichi gale kun, hasafiinaa muqsaraa kun. Guyyuu oduma biratti kana jedhan isattis kennan. Firraa dirqama inninis akkas jechuu eegale. Darasichi kun ka lamaanii kun turee dhufe. Hoggaa dhufu hunoo isumaa geeba harkaa qabu. Kanuma dhufetu. Aboo akkam jennaan waliin qixxeessa je'eetiin wal na qixxeessan jedhe. Akkasii beeki gisee garii akkas ta'a namni qacellotti firaa laata. Waliin qixxeessa je'ee dhufeetiin tuutti wal na qixxeessitee jedhe. Akkanillee ni jiraa beeki. Namni si dura waan jaaramee jira, waan qophaawee jira, makiinaa guutamte, dhagaa balta jedhan takka ni beektaa mii? Baabaa dhagaa baluu jedhaniitu nama naqan moggaan, makiinaa san seenuu deemtaa beekeeti amma, raareen ati kophaa qabdu hin jiru. Makiinaa guutamte san achi siqaa, siqi, yoo sii ta'uu baatte bu'i jechaadha si naqan achuma seenta. Makiinan nama dura guutamte waan akka isitti fitinaa hin jiru. Wanni akkasii fitinaa. Irrumaa yaa Rabbi nagayaan na buusinuu dubbii birootii beeku. Isin amma aalamni seenuu deemnu aalama sanii beekaa. Shariifaami. Aalama san seenuu deemna. Guyyaan nuti fattanamnu har'a qoramtan kanaami. Guyyaan qoramnu guyyaa saniiti. Hagam takka ulfina kana eeynee waan san keessaa baana. Gargaarsi Rabbi immoo isin wajji jira. والذين isin sodaachisu. والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وإن الله لمع المحسنين. Hojii bareechullee isinirraa eeyna. Malaammaltummarraa qulqullaa'ullee isinirraa eeyna. Qulqullinaan hojjetullee isinirraa eeyna. Hawaasni hawaasa akka Rabbiin beeku jirutu. Nama fayyaa namarratti, lubbuu namarratti taphatuu barbaadulleen tuulaadha. Kanaafuu bifa kanaan, haala bareedaa hin sharafamne kanaan, abdii arra fudhattaniin deemtan. Sila an arra waan isin dura na fudee isinii himaa, dhaggeeffadha qajeellotti. Gattaa'ee baatu. Mana yaalaa tokko dhaqe gaaf tokko. Mana yaalaa waggaa dhaqee mucaa tokko achi arge. Mucaa bareedaa, nama nagayaa, fifiigee na kaaddamaa ture. Boodarra maal naan jee? "Sheekh, bar ani ijoollee gaaf tokko Yuunivarsiitii Haramayaa irraa nu geggeessitan san keessan jiraa" naan jee. Galata saniin na oofaa beekee nama. Galata saniin na oofa. Hin daganne waan mucaan sun jeesan. Guyyaan sun hangam takka mucaa sanitti jabaatu na katabame. Dhaamsi guyyaa har'alleen hangam takka jabaa akka taheetu na katabame. Isin hogguma duraatu guyyaa geggeeffamnu kana manguddoo fi yoo sheekan dhufanii dhaamsa haa nuu godhanii jechuun alaamaa milkiiti. Karaan balaa eessa jennaan, irra jirtaa deemi jeen. Eeguma gaafatteewu, karaan balaa kamii jeen janii namtichi. Irruma jirtaa deemi je. Karuma balaa gaafatuunu nama balaarra jiru balaa gaafata. Karaarruma jirtaa deemi jeen. Sullamni arra isin miilarra keessan kun maal agarsiisa? Ganda isin irraa dhuftan, hatta naannoo oollaa isin irraa dhuftanillee nama barsiisa. Ijoolleen tun ganda akkamirraa dhufte, mana barnoota keessa akkam dabartee har'a bakka tana geessillee namni kitaaba keessan kaarrarraa qara'uu danda'a. Wama xiqqoo gandarraa isin wajji kaate, ta mana barnootarraa abboota biraa isin wajji dhufte, ta gandarraa masgidarraa isin wajji dhufte santu har'allee isin wajji jira. Wanni Rabbirraa kadhadhu, wanni kun hanga jiruu teessan duniyaa gubbaa jirtan haalli bareedaan kun akka isinii wajji jiraatu Rabbirraa isinii kadhadha. Hadiisa tokko jee xumura. Sahaabaan waytaa, Rabbi isaanirraa haa jaalatu, nabi biraa imalan, bira dhufanii hattaa qaceelfama akka amma jennu qaceelfamarraa fudhatanii, dhaamsa wahii fudhatanii deeman. Hedduu amriin Islaamaa tun amrii ajaa'ibaati. Walitti hidhaadha. وأمرهم شورى بينهم وإذا كانوا معه على أمر جامع لم يذهبوا حتى يستأذنوا. Waan waliin qaban, waan waloo tokkotti hogga si wajji jiran tu warra dhufee hayyama si gaafatee si beeksisee deemu santu warra ulfinaati. Namni imalulleen nabi bira dhufa صلى الله عليه وسلم. Jiruu jireenyi hawaasa gaafa sanii nabi wajji walii hidhaan. Sanaaf Rabbiin jireen jiruu san jiruu barakaa godhe. "Yaa ergamaa Rabbi, أريد سفرا, imala deemaa, فزودني" je. Ka jedhu dhaggeeffadhu, hadiisa sadeen kan qabxii sadeen kan. Irran deebi'a malee hin uumu. Ni yaadachiisa malee hin barsiisu. Duruu barattanii jirtan. Irran deebi'a malee lafaa kaasutti hin jiru. Imala wayii barbaada. Isinillee dawaa isiniif. Isinis warra eebbifamoo? Moo ka eebbisu? Ni eebbiftan moo ni eebbifamtan? Maal jettan? Goomaa ji'uu sodaatan. Miskiina. Anillee ka eebbisuu bar. Dhiira ta'an eebbifamu yoo waa eebbisu, eebbisiisu. Lamaan irraa duniyaan sadii jirtu. Ammasii gala, dhiira taatu ni eebbifama. Lakki yoo jette immoo ni eebbisiif. Nuti amma warra eebbisiisu. Isinillee fayyadaa jiisnu fi dhaggeeffadhaa, warra kana qofaami. Warri duubaa sunillee qajeeluu dhaggeeffadhaa. Rakkoon ammoo namni afaan Oromoo hin beekne yoo jiraate, ani waan isinii godhu hin qabu. Afaan bal'aa kana, dachii bal'oo tana keessatti afaan kana yoo Rabbi irraa isin agabse, ani maal godha? Ani wayi isin obaasa? Haga ta'ellee ta'u akkanuma jechaa maal godha? Maal godha reen? Yoo isin hin galin waan godhu hin jiru. Akkana jechuun ammoo usanii taa'uun hin ta'u. Kanuma jechuun. Wanni miskiina masii gala. "Yaa ergamaa Rabbi, أريد سفرا فزودني", imala wahii fedhamee naasin qeessaa waa jedhe. Har'a nuti akkas isin hin jedhin. Isin amma nama akkasiiti. Akka imal jiddumattuu Yoo mana kanarraa baate bakkuma dura Rabbi si buuse bakka san qubadhu. Bakka hin filiin. Bakkuma xeenaa keelluma fedhe haa ta'u ka dura Rabbi si fide qeebali. Tun tiyyaa bee. Hin filin bakka. Achirraa fatanaan duraatu. Nabi akki jiru sallallahu alaihi wasallam rahimallahu imra'an. Rabbi rahmata isaa haa godhu namticha hogga duula deeman. Yoo mirga jiraadhu jedhanis mirguma jiraatu. Yoo dura jiraadhu jedhanis duruma deemu. Boodarra deemi yoo jedhanis boodarra deemu. Maalatu ka ajaja fuudhu jechuudha. Rahimallahu jedhanii du'aayii godhan. Inshallah Rabbi bakka bareedduu isinii haa filu. Ani baadiyyaa tana keessa deddeema bakka bishaan dhuganuu hin jirre. Aa no maa baratte duraan. Bakkuma dura carraan si guute bakka san fuudhin. Akka Rabbiin sii tolchu amana duubaan. Yeruma muraasa achi bulta malee akka Rabbiin sii tolchu. Yeruma duraatiin bakka filuu eegallaan daangaa Itoophiyaa irraa baata odoo filtuu. Yoo filmaata seente Itoophiyaa dhiiftee baata malee wanni ati agartu hin jiru. Imalan fedhaa fazawwidnii je zawwadaka Allahu taqwaa jedhanii. Akka ji Rabbi sodaasaa sii haa sinqeessu jedhanii. Sodaa Rabbii sinqii godhadhu jedhanii. Sodaa Rabbii jechuun waan Rabbiin nama ajaje hojjetanii waan irraa nama dhoorke irraa dhoorkamuu jechuudha. Haganuma. Hiikkaa biroo waan tintanaa dilan qabu. Ajaja hujitti hiitee ajaja raawwattee waan irraa dhoowwamte irraa dhoorkamuu shari'atti jechuudha. Kanuma sodaan Rabbii. Zawwadaka Allahu taqwaa sodaa isaa Rabbi sii haa sinqeessu sodaa Rabbii sii sinqeessee jedhaniidha. Yaa ergamaa Rabbii zidnii jee. Masii galee mee waa naa dabalaa ni mi'aaya dhaamsi isaanii ni mi'aawa. Namtichillee nama dhama qabu. Namtichi gaafates nama dhama qabu. Barsiisan ammoo nabii keenya Muhammad sallallahu alaihi wasallam jechi isaanii hin quufamu. Haasawni isaanii hin quufamu. Kaantu kaan irra bareeda. Zidni yaa ergamaa Rabbii waa naa dabalaa jedhe. Waghafara laka dhanbaka jedhaniin. Dilii tee Rabbi si haa araaramu jedhaniin. Galmeen namaa qulqulluu tahurra wanni duniyaa tanarra bareedu hin jiru. Nama galmeen isaa yakkarraa qulqulluu taatee ati bakka feete boontee deemta. Namni galmeen isaa yakka qabdu nama dura isaan rakkata. Isumaatu raahaa hin qabneewu. Tasgabbiin qabaatuu hin danda'u abadan yakki sun hirriibatti illee isa hin dhiisu. Hogga hirriibaa ciisellee wanni sun itti dhufa.